daawwattoota keenya akkam jirtu bakka jirtan maraatti nageenya keenya isin haa ga'u kun qophii malkaa aartiiti qophiin malkaa aartii jalqabee jira godina Shawaa Bahaa aanaa Dugdaa magaalaa Maqii ganda Odaa keessatti argama waa malee miti kan asitti argama keessummaa qabna keessummaan keenya muuxannoowwan gaggaarii hojiiwwan adda addaa hojjetanii jiru ergaa dabarsanis qabu keessummaan kun eenyu maal hojjetaniiti muuxannoowwan gaggaarii dabarsan wantoota jedhaniif kara keessummaa kiyyaatti imalaatiin hin jira yaadaa fi qalbiidhaan akka nafaana imaltan gamadumaan isin affeera yeroo gaarii Yako angudo jalada Nam aku kitan jalata Songa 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 Imbele Afrika songa songa Imbele keessummaan keenya obbo Bulaa Hayeeti hayyuu gadaa Tuulamaati obbo Bulaa Hayee qonnaan bulaa aadaa dureedha kanaan olitti ammoo walawlawwan adda addaa sammuu isaanii keessaa waraqaa malee roobsuudhaan kan beekamanii egaa muuxannoowwan gaggaarii hojii qonnaa irratti qaban ogbarruu walaloo irratti qabanii fi wantoota kanneen biroo nu qooduudhaaf waliin kan jirru obbo Bulaa baga wala garre baga isinillee baga nagaan nu uftani baay'ee nama gammachiisa keessumattuu walaloon keenya waan tokko namaatti ibsa wanni walaloon keenya ibsu onna baay'ee yaada yeroo ammaa kanallee kan ibsu qabna kan immoo kara fuulduraallee kan ibsu qabna wanni walaloon kiyya irratti hin bahin hin jiru kanaaf daawwattoonni keenya har'a walaloowwan mata duree adda addaa qaban kan nama barsiisan kan nama bohaarsan obbo Bulaa Hayeetiin kan qophaa'an hedduudha kan jiran gidduu gidduutti isaan biraan kan geenyu ta'a kanaaf isaan wajjiniin turuudhaaf hayyamamoo taanaan waan baay'eetu jira jechuudha har'a walaloo dhiyeessuun keenya dura garuu egaa obbo Bulaa Hayee hayyuu gadaa Tuulamaati mee hayyuun gadaa kun lammii biyyasaa jaalatuu fi qaroome afaan aadaa seenaa duudhaasaa kabajatee jiraatu uumuu keessatti hayyuun kun maal hojjechaa jira mee sarraa kaan hayyuu jechuun akkanumatti mut hayyuu jechuun waa lama qaba ilmi namaa gizee alatu lama ta'ee talaata jiru tokko kan biyyaati tokko kan biyyeeti jiru kan biyyaa suni kan biyyaa waa hojjetee bu'aa wayii buusee bu'aa guddaa biyyaa buuset gaafa deemellee biyya jalaa deema kan biyyee sunin honnum fi bultum fi gu'ata hayyuu jechuun deemee ummata isaa barsiisee gizee rakkoo'a yeroo akka ammaa kana mana taa'uu moti ummata isaa kakaasee har'a yeroo ammaa kana maarra jira duula sadii jira duulli tokko warra har'a nu dhiibuun nu nyaatu nutti deebi'u kalee waggaa 27 nu saamee har'a garagalee dhiiga keenya ugu'aa nutti deebi'aa jiru kana ofirraa faccifatu kara tokkoon bultii jechuun warra kara duulaa deeme san qabeenyan sagaleedhaan bira hojjan hayyuu jechuun biyya isaa hoo eegi biyya isaa hoggaa eegi nama isaa hoo eegi hayyuu jechuun akkanumatti moti manuma ta'anii hayyuu jechuun hin ta'u kanarraa ka'a hayyuu jechuun kanaaf amma gadaa Tuulamaa keessatti sadarkaa hayyuu kan ga'u mee nama akkamiiti maal keessa kan dabre namni gadaa hoggaa 8 hojjetee hoggaa irra dabree gadaa isaas irra dabree je namni sun hayyuu jedhama maaliif hayyuu jedhama honna kaleessaa sanii haa gaarii ta'u haa badaa ta'u honna hunda walitti qabee raa'atee wallaalaa sanis gorsee gadaa sanuu gorsaa deema hayyuu jechuun gadaa san gorsa gadaa jechuun honnam hunda qaba wanni gadaan qabu gadaa keessatti wonna dandeessitti muumate wonna baay'eetu jira gadaa gaafa namatti kennan biyya naaf to'attaa biyya naaf eegdaa jedhaniit akkasumatti hayyoonni kun ta'anii tumaatti tumaniitti kennan malee abbaa gadaa akkasumatti fuudhaniitti hin kennan biyya siifan to'a
dandeessaa malkaanaaf to'attaa gaaranaaf to'attaa biyyanaaf to'attaa diina irraa eegdaa jedhanii xabaa waadan itti kenna hayyuun kana eega hoo namichi namni sun abbaa gadaa ta'e waggaa hayyu waadaa san eeguu baate maal godha abbaa gadaa toon ta'uun honna akkanaa qaba abbaa gadaa jechuun har'a muummichi ministeeraa keenya ilma abbaa gadaati hay waadaa kaleessaa san eege xarra ka'ee uduun manni isaatti dho'in uduu maatiin isaatti dho'in har'a fuula waraanati irratti har'a raayaa wajjin ijjatee ra'atee qorraaf aduu keessa ijjatee nu boonsee jira kana kan barbaadu gadaan. Kanaaf egaa sirni gadaadhaa nama qaree baasuu keessatti lammii biyya isaa jaalatu uumuu keessatti Dr. Abiy Ahmed illee akka ilma abbaa gadaa tokkotti fakkeenyummaa gaarii kan agarsiisan ta'uu isaati baay'ee gaariidha. Egaa waggaa 27 dabran keessatti sirni wayyaanee suni biyya kana bulchaa ture. Yeroo ammaan kana ammoo akka biyya keessattis fardeen isaa fayyadamee warra biyya alaatittis biyyootan adda addaa qindoominaan biyya kana haalli isaan itti waraanaa jiran jiru. Kan akkamitti hubattan? Jarri gisma dura hogguma calqaban sanuu ummanni yoom ifaan file ufiif uffilani jarri hannaafi marabni isaan jiriirfatan maraba hannaati. Dura aduma seenan gizuma seenan maal jedhan hattuunoo qabamuu baatte hojjaa jedhan meelaal dubbii kana hattuun hoggaa qabamuu baatte hojjaadhaa jedhan jarri gizee sanurraa jammaree nu hatuu jammare waggaa 27 nu saamaa turan nu nyaataa turan maali'aan bakkee albuunni keenya jiru bakka qonni keenya jiru har'allee ummata keenya qotee bulaa keenya keessa deemanii ra'atanii lafa ganzaban taaneen bitanii ra'atanii akka ummanni qonne go'aa jiran har'a yeroo ammaa kana argi jarri kan gizee sanii isi har'allee aanaa dugdaa keessaa gaa aanaan dugdaa bishaan lafa keessattis bishaan irra keessattis lageenis haroos akka dambal qaba garuu immoo isaan dhufanii haalli isaan maxxanaa ta'anii oomishaa fi oomishtummaa biyya kana itti fayyadamaa haalli itti turan jira. Miidhaa isaan naannoo kanarratti qonnaan bulaa naannoo kanarratti dhaqqabsiisaa turan sana mee akaasnu. Qonnaan bulaan illaamshessanii bee maal ijaaram qonnaan bulaan maal godhan har'a manni barnootaa eengadda waggaa 3 keessatti manni barnootaa kumaatamaan kan ijaarame kuni waggaa 27 ijaarame argi kana biyya keenya biyya Oromiyaa tana biyya jiituu tana kan akka bunaa kan akka warqii kan akka caatii harargee kana saabee gurguranii nu saamaa ture jarri nu saamaa ture qotee bulaa illaamshessan akka inni ol hin jenne ganzabaan sobanii lafarraa bitanii akka inni lamoo ol hin jenne waan baay'ee hojjetan jarri jara ta'uu moti argi jarri jara ta'uu moti anin ammaa moti gizuma xaaliyaanin dhufu sanuu gizuma sanuu qirshoo kana maaliif xaaliyaanin bakka san filatee maaliif achi adoo gaara adoota irra maa taa'ee hoggum sanuu keessa jiraatin nan xaraxara ani jara kana na shakka gizuma sanuu hamma asii deemee namni keenya achitti fardaan haqee waraanee gadhiisi xaaliyaanii gadhiisisu isaan maaliif hoggaa sanii darsa jaraamaa baatuu jalqaban jarri hin shakkamu hogguma sanuu dhugaa dubbachuuf jarri jara ta'uu moti har'a laga abbaye dhugaa dubbachuuf laga abbaye gaafa calqaban ganzabni hoosan guurame lafa lixe isaantu nyaatee fixe dhugaa dubbachuuf isaantu nyaatee fixe har'a garagalanii diina wajjin diina jalatti bitamanii ummata keenya nyaataa jiran har'a hin taatuuf tuni uduwaan feete taate nu hin jaarsatu ganaa duulla ati kan biraa jetta ani abbaa gadaa xan hayyuu jennee taa'uun hin jiru itti duula jiram hin duulaan nan kadhaan mataa kiyyaan matuma kiyyaan amma jaarsummaa kana nan duula maaliif nu boonse ilma keenya nu boonse argi akka isaan odeessanii moti jarri arrabni isaanii ciqilee tokko hojjenne jedhan finfinnee qabanne jedhanii engaddan odeessanii tanaan duras mee oduu'an kan biyya bulchan malee onni isaan biyya tanaa godhan hin jiru har'a namni immoo siyaasa daa'imti xixinnoon goratti barattee baate daa'imti xixinnoon hin beektu waa'ee siyaasa kana achi lammata gurmuun isaan itti baan hin jiru waan fe'e yoo ta'e mormatu nu cita malee akkuma Dr. Abiy isaan morman nu cita malee biyya tanarra dhijjatan isaa asuu jiru amma laal fooqi gamoo kan argita laal amma inni dheeratu mee laal argite namni kuniin hojjeteetii moti kan ijaare qabeenya keenya saamee ijaare dhugaan siin ja'a akkuma kanatti jira biyya keessa. Walakkaatti immoo baankii birrii liqeeffatee gatee maarree birrii eessa saamoo dhaabee sunis baankii duwwaa godhanii
argigatanii biraa deemuun isaanii kunis sonna baay'ee nama meeqat asitti biyya kana keessatti mana meeqa ijaaree gurguree bade jarri isaa hojjaan isaanii. Kanaaf amma obbo Bulaa Hayyee walaloodhaan juuntaa wanta juuntaadhaaf qophaa'ee jira miti. Mee walaloo sanatti haaseenu. Sabni hunduu adduma qaba ga'ee kan juuntaa kanaan rakkoo guddaa nutti ta'e irratti hin dubbatu hayyuu biyyaa bahee nama biyya ombaa saamuu yoo biyya namaa saamuu yoo furmaata ta'e gamoo juuntaan ijaare eerinni waan biraa asii samii lixee keenyumaan ijaare way Awurooppaa fidee way akka bishaan ijaare kana laga maqiitii qicee gamoon jarri ijaare jalaa kophee qabaa gaafum aaree way harkisee biyya isaati naqaa sabni gaafum aaree muka naman naqaa raayyaa hidhadhu zinnaara boollum isiin qotte abaati awwaala achumatti allaatti naa baasuuf tas kaaraa jennaani. Habbai bona ganna kaata albuuda ko warte te jiralaata habbai tamitti na wajjin jiraata lakkas deefa kwarta habba jidduu deema qarqarri gammoojjii uduu bishaan qabnu ijoolleen beelaa boochi tokko keenya haabitan nu boondii qabeenya uumamaa hojii arra oolchi gaafa kana goote Itoophiyaa mota Afrikaanuu siin boonti habba sireen ijaaramee korii irra ciisi albuuda koo konna saamtu ciisi yakka dura jette ibsaan nakiisi gaafa lagni abbai warra isaati galee hiyyummaan hin jiru kan duroomu malee gaafa lagni abbai warra isaati gale kan olloluu hin jiru araaramuu malee lagni abbai ombiin nuun kennine uumumumaan keenya jarri duraan itti faadamti jarri gimsiituu nu waa kaffaltu beenya hoo barbaanneen hin geenya ombiin nu murteessuun tan waa'ee laga keenya kan murteessus namuma keenya jenna akkana irratti itti baasaa deemna. Daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan qophii malkaa aartiitii gaa hayyuu gadaa Tuulamaa obbo Bulaa Hayyee waliin yeroo gaarii dabarsaati kan jirru walaloo waa'ee juuntaa fi akkasumas immoo hidha guddicha haaromsa biyya keenyaa kan faarsu walaloo obbo Bulaa Hayyee daawwannee walitti deebineeti kan jirru akka isinitti tole abdiin qaba. Obbo Bulaa walaloo kana yeroo baay'ee kan dhiyeessitani amma waraqaan tokkollee hin jiru sammuma keessaa yaa'aa jira. Yeroo kamii walaloo kana kan qopheessite? Yeroo gaanu walaloo uummatatti barsiisuu fi yeroo san wajjin onna deemu baafna. Fakkii yeroo biqiltuu san laallee baafna. Kan biqiltuu akka biqiltuun qilleensi argitee roobni maagineetti roobaa kan harkisu rooba harkisuu danda'u biqiltuu. Bakkee biqiltuun hin jirre roobni hin jiru. Nu kana laallee baafna akkasumatti lafaa kaaneen baafnu isii xiqqoo uduusii je'e. Waa'ee qabeenya uumamaa irratti gaa Dr. Abiy Ahmed illee akka addunyaattis akka Afrikaattis fakkeenya guddaa qabu. Dura isaantu dhaabe waan ta'eef kanaaf mee walaloo waa'ee kunuunsa qabeenya uumamaa mee isa nu dhiyeessa. Oromiyaa jiituu qananiitu nyaata umbaa caala qilleensumti ishiitu jalallee abbattu aduun nama miitu galma jiddu galaa finfinnee haa qabda. Teessoo abbaa gadaa bushooftuudhaa qabda Oromiyaa bareedduu tantoo uduu kana qabdu arabamaa aqxaa hoo barbaadde qoti barbaannan horsiisaa barbaaddan daldalaa warri biyya umbaa jirtan rakkoon kalee cabde kottaa biyya galaa uduu Oromiyaa qabdu alagaan si qalaa hubadhuuti ilaali Oromiyaan hin caala kafanaa habaaboon adiidhaa baalli magariisaa jalallee abbattu siiftaa gaaddisaa baalumti irraa buullee yoo goggogeerraa harca'u xaawwan utaa biyyoo nu gabbisa galaanumtuun butu laaliidda isaa bunni kan alate naannoo Jimmaa Oromiyaa keessaa eelee irratti kooftabee yaa urgaasaa sinii takka ugnaan nama gammachiisa miira sammuu keessa bu'aa bunni qabu lammii koo agartee isumsi affeeru Awurooppaa soo waqxee koottu buna ugi koottu wajjin nyaannan kun aadum keenya faranjoon nuura gaanuu ba'an kan jiran fageenya biqiltuu waraabbadhaa dargaggeessi keenya yaboo biqiltuu abbaa manum kan kee cinaa sirritti kunuunsi akkuma daa'imaa horsiisi kanniisas akka damma nyaattu sukkaara bitiisaa baasii manaan baaftu uduu carraa qabduu saree umbaa iquu biyya umbaa kaattu Oromiyaa biyya baakeetitti hojjattee jiraattu biqiltuu abbaa manum kan kee cinaa sirritti kunuunsi akkuma daa'imaa hubadhu biqiltuu abbaa manum kan kee cinaa sirritti kunuunsi akkuma daa'imaa horsiifadhu kanniisas akka damma nyaattu sukkaara bitiisaa baasii manaan baaftu uduu carraa qabduu saree umbaa iquu biyya umbaa kaattu kun egaa miira tokko mataa keessatti uumu. Namni waggaa kana agaye biqiltuun kun egaa bu'aa qabaa ija irraa waa fu'ata hin barsiiftan
ummataan itti barsiifna. Namoota immoo qabeenya uumamaa biyya kana keessa jiru carraa adda addaatti fayyadamee hojjetee of jijjiiruu oduu qabu karaa biyya alaa deemu kanarrattillee gorsa qaba. Amma fakkii namni sobaa dallaalli dubartoota teenya sobanii biyya alaatitti baasanii asitti hoggaa hojjattee jettu biyya ji'a honni mara jira. Asake lukkuu horsiiftuu ganzaba argatta. Loon horsiiftuu ganzaba argatta. Horii furdiftuu ganzaba argatta. Hamma kana uduu hamma biyya ombaa deeman asitti hojjetanii waan baay'ee jira. Har'a wanni alagaan diinni biraa nutti ka'uuf wanna har'a kunoo xinnoo waggaa sadeen kana keessatti ijji biyyatti banamtee jirti. Manni barnootaa guddaan ijaaramee jira. Uummanni karaa hojjaa galaa jira. Uummata barsiisaa jiran har'a mootummaan akka durii moti uummata keessa gadi bu'ee akka itti qotan akka itti horsiisan kan biraa isi kanniisallee kanniifni illee horsiisa tokko lukkullee horsiisa tokko arge dolchee kiisiin qabdu tuffatte allaatti horsiisi lukkullee 18 yaafti jabaadhu irraa eegi adurreef allaatti killee gurgurraan birrii 10 baafti tan gurgurtes qusannaa asbarii ilma koo ol kaa'u baankii gaafa qusattee jette gamoo si ijaarti maaloo aloonni har'aa loonitti maa boontanii ulfaan wanni guddaan loowwan silaa gooftanii yaloon sin baasa uduu afaan beektanii luka kee afraniin caammaa maleen deemtanii gufuun sin aynoo karallee deemtanii qoreen sin tuqinoo magrallee eddanii namni ilkimiqaan ingilizii seennanii obaan aradan booxeenni bulee borati koflii tattaba juuntaan hin baddii waddu oolaa mutii jechaa jirra juuntaa kana achi qonnee gad awwaalla meetira 40 gadi. Amma maa inni namoonni asitti magaalaan Maqii aanaan dugdaadha qabeenya uumamaatiin kan badhaatedha. Asumatti hojjetanii asumatti of jijjiiranii jiraachuun akkuma jirudha. Manni amma keessa jiru kan hoteelli Makuraa kunillee fakkeenya guddaadha. Waan xiqqoorraa ka'anii of jijjiiruun akka danda'amu. Mee kanarratti yaadallee dhugaa dubbachuuf amma waan baay'ee jira. Lafni nu amma irra jirru kun jalli isaa bishaan. Wambi biyyi biraa beenzila qaba. Nu kan beenzila caalu qabna. Beenzila caalaa bee bishaantu caala. Mee wa'uuti ilaali. Bishaani waan baay'ee qabda. Bishaan eeqqabaattee qurxummii horsiisuu dandeessa. Bishaan eeqqabaattee biqiltuu abbatuu dandeessa. Bishaan eeqqabaattee qabeenya guutuu qabda jecha. Qabeenya guutuu itti misoomsuu dandeessa, itti hojjetuu dandeessa. Lafa kana xinnuma gadi qottee bishaan tuba. Har'a waggaa akkana gadi buutee jette biyyi keenya abukaadoo, paappayaa, timaatima waan biraati. Namni ji'a sadi bichaa kadhatii yoomtu hamma ishiin geessutti dhaabde sadii achitti bakka sammuu kan kee diddiiruu bichaa halkanii guyyaa hojjetu uf diddiiruu diina nu dhufe kanallee hoo qabeenya qabaannee jenne diinni tokko argitee hiyyummaa waraanuu kaane amma argi. Mee amma qonnaan bultoonni naannoo kana jiraattonni magaalaa Maqii fi naannoo ishii jijjiirama akkamii galmeessaa jiru diinagdee irratti? Diinagdee irratti dhugaa dubbachuuf amma biqiltuun Finfinneetti argitu kun harki gartokkeen biyya kanaa haqa. Asuma ba'a. Namni hojjaa abe immoo hojjetaan asitti hojjaa argata. Maaliif biqiltuu kana hojjetaa hojjaa guyyaa hin argataa kan ji'aa hin argataa. Honna baay'ee amma warri abbaa qabeenyaa kun hojjaa guddaa biyyaa uumanii jiran warri ijoollumti teenya ijoollumti asitti alatti dhugaa dubbachuuf kan akka daa'ii ijaarraa faallaaltu har'a mana gamoo gurguddoo ijaaranii honna isaan hojjetaa jiran kun egaa honna tokko kun guddina tokko bana barmoota jecha kan biraatis ilaalee akkuma inni hojjete sanittan hojjedhee durooma jira kun barmoota guddaa uummata keenya immoo sammuusaa akka kaleessa juuntan sammuusaa ganzabaan bitesan udoon ta'in jabaannee hayyoonni kun keessa gadi buunee gorsinee karaa misoomaa akka namni seenu har'a mootummaan maal jedha guddina jedha argite guddina jedha guddina sanitti akka seenu balballi guddinaa immoo aduu dukkanni kun dukkanni haqamuuf taate amma hin baddi gisee iyyootti baddi na argisiisaa jira dhugansiin jedha hin baddi lafa lixxi tuni ammoo lafa lixxi argi oduu malee humni biraa duuban jiru. Gaafa dukkanni tun badde ifa guddatu aduu ifni sun dhufe namni maraa hol jaalata hin hojjeta karaa misooma deema dhugaa dubbachuuf lafti amma biqiltuu argitee amma keessumattuu yeroo ammaa kana yeroo qilleensi diddiiramu kana biqiltuu ani jabaatanii of diddiiranii lafa gizee takkaamoti gizee sadi qotaniirraa fayyadamutu nurra jira duraan gizee takkon bishaan rooba eegganne amma hoggatti gizee sadi calleessu dorgommiin keenya. Lafa kaleessa oolchaa tokkorraa kan kuntaala 10 argin
kuntala 20 irraa argu kuntala 15 irraa calleessudha diddiirama argisiisu sammuu kana argitee lafti keenya pilaastika mata addaan butuu hin dandeessu sammuu addaan buttaadha sammuu kan garagaltee hojjarra oolchita maaliif lafa san irratti wanna guddaa calleessite qamadii kaleessa alaa argannu san seenaa go'u argite amma qamadii facaasaa jira bii amma bona argite bona hamote asitti amma ganna maaliif bishaantu jira paampiyaan hojjetanii qamadii facaasaa jira narra qamadii facaafnarra qamadii kaafnoo wanna biraa xaamna boqqolloo qotuu dandeenya xaafii qotuu dandeenya xaafii kaafnoo ammas wanna biraa xaamna lafa kaleessa laal argite biitti hiyyeessa jechaan biyya bishaan hin qabne obboleessa ko nu bishaan qabna namni bishaan qabu dureessa garuu sammuu namaa barsiisuun nurra jira gadi buunee hubachiisuun nurra jira nama keenya hubachiisuun nurra jira kaleessa diinni isa dura wanna gurraacha kaayet ofii akka duubaa gurrataa ture amma san jala argitee waan gurraacha san kaafne waan adii dura qabuun nurra jira akkana karaa kanaan odeem hunduu ifa jira kanaafuu amma jijjiiramni dhufaa jira jechuudha jijjiiramni dhufaa jira jaalala uumuu argi mee kan biraa obbo Bulaa egaa yeroo dhiyootti diinni biyya keenya weeraree ture iddoowwan adda addaas qabatee ture yeroo dhiyootti immoo hooggansa ministeera muummee Dr. Abiyyiitiin adda waraanaa deemanii raayyaa ittisa biyyaa olaantummaadhaan hoogganaa jiru mee kana akkamitti ilaaltan isin kaka'umsa maaliitu uume nama keessa uguma kun gammachuu guddaa nutti uume jarattiin kaleessa isinii jarattiin oduu bichaa oduun isin odeessitu maal jette oduu finfinneen ga'i finfinnee geenye jetti argiga oduu lafan qabiin qabaannee jetti keessumattuu dargaggeessi keenya oduu sobaa kana agawuu gurrumaanuu agawuun qabu arra oo attam ta'an maal tarra takkitti jara finfinnee kaleessa ofirra dasee kunnoo kombolcha dirasii maaltu gadi buuse sobduu wanonnoolee sobduu afaan akkasumatti wannoo afuufti ishiin jarattiin afuufuu malee onni isin gootu hin jiru ugaa dubbachuuf uguma oduu garaa ganama kaanee galgalatti biyya isii tana bakkee amma isin irratti of jajju tana qabuu dandeenya maaliif lakkii waan baay'eetu jira inni araara kan araaraman ta'e jarri kun wallaala'a beekaan qabanii lakkii yoo kan araaraman ta'e jaarsoleen nun ergine nuu deemne meeqa andeet turre lakka araaramaa wanni kun isin hin baasu wanni kun isin hin baasu kan akka abbaa gadaa bayyanaafaa deemanii turan kadhatanii kan akka Hayilee Gabrasillaasee fakkaatanii turan jarattiin sammuu qabdu jarattiin gowwaa gizee hundaanumatti isin bita jette jaa'on bimmoo sanin sarmarra gurmuun gabrummaatti baatan hin jiru obboleessa kan koo jarri sanin sarman isaan misooman barbaadan isaan balleessaa barbaadan ugaa dubbachuuf namni nama qaanessa kun namni kuma miliyoona 7 nama miliyoona 100 nammoo jechuun sobuu kun argi asagay heexoo namaan tolle naa tolte jechuun uf sobuu moo umba sobuu aje argi jaratti hin kaatani ga hin beeku akka bakka isaan kara isaan deemaniin argu baay'ee kaatani amma immoo ka'aan sunis hin dabre amma awwaala isaanii gadi fageessinutti meetira 40 amma gadi fageessinutti biraa deebi'uun hin jiru akka kaleessaan seenu nu misoomatti deebi'uun nurra jira hayyoonni keenya jaarsoleen keenya abbaan gadaa keenya ani sheekii ani qeesii jechuun biyyi jiraate kun hundurratti duulutu irra jira achillee duuluu waggaa baata asii honna qabeenyan argi qabeenyan yaadan nu hundeemna amma jaarsoleen achi hidhan achi maaliif nama tokko hafu nama kufe tokko kaafu hoo agnee bira janne diin ijji siin cabdi bitamtuu hombaati siinis jarattiin hibe baattiyyee hombaati nama biraateetu bite jarreen sun egaa ijji isaanii hin caba Itoophiyaan takkaa diina harkatti kuftee hin beektu abaabilee akaakilee keenya hin ageessa hin agarraa kan wajjin beeknu seenaa biyya tanaati tanaa mootii kan sirritti amma funyaan dirasii xaaliyaanii kan uffatee of hin cabsine ammasuma cabsina amma mu biran turrummoo amma nu argisiisaa jira hin badde amma wanni isiin kana goote maal sitti fakkaate kalee ara oolte ummata Oromoo ijoollee irreessaa deemtu ijoollee harka magraa aduu san achan jira laal nama biraa ka'anii raawwatanii boombii nutti darbanii ijoollee dhaqxee allayyatti badde argi bee waan Oromoon qabu laal gaaf sana amma anis achan ture walakkaa uummataa irratti aara nama okkaamsu darbatan
uummanni achi jiru immoo sanaan ukkaamamee balaa guddaa turre. Rabbi isin ukkaamsu jedhaniini waaqatti qabane dubartiin naati siiqqee itti qabde harka bitaatiin siiqqee itti qabde si haa balleessu jette eegaa duusan balleette juuntaa eegaa duusan ibiddi itti seene agarra irraan qabbanoof ganaatti seena ammoo ammallee hin badda maaliif sitti fakkaata nama naasisan nu naasifte safuu oolan nama maraka magraa nama ulee harkaan qabne argi mee achumarra ammallee isaan mee nama beekaa qabaatan ufanii ummata kana duratti ifama gaafatanii qullaajjatanii ifama gaafatan malee nu amma isaan wajjin hunyaanna nama iigati hin nyaannu tanuma as jirtana nurraa haa kaasan hinde tanumaa nurraa haa ariyan maaliif nama iigaa wajjin oromoon hin nyaatu abbaan gadaa hin nyaatu dhugaan siin jedha keessaa amma kan qulqulluu ta'es kan yakka kana qabus jira egaa hundumtuu yaada wal fakkaataan qabu gidiraa yookiin shira wal fakkaatas hin qabani isaanuma keessa immoo uummata Itoophiyaa wajjin ta'uudhaan faallaa isaanii warra ta'anitu jiran isaan irratti kan qabsaa'anis jiranis jiru kana addaan baasuun hin barbaachisu jaarsoleen isaanii maan kaane maan oowwine ibiddatti deemna maan jenne maan jenne maal kani guyyaan iyyine inde hin jaalatan malee uduu jaalatuu baatanii maaliif hin oowwine kana bichaa seete safuun isaan cabsan seera Oromooti seera Gadaati irratti namni eega surree hiikkatee rafee nama ajjeesan raayyaa keenya fixan eega isaan rafanii argi hubadhoonna kana har'a waaqni nama erga seera Gadaa keessatti amma fee diina kan kee yoo ta'e eega surree hiikkatee namni rafee hin ajjeeftu caffettu beekana seerattum kaleessa tuman kana waa laalaniitu waa raajii wayii arganiitu Oromoon kaleetum isaanii raayyaa halkanii guyyaa isaanirra jetee maasaa isaanii qotu maasaa isaanii cabsuuf maasaa isaanii galchu diina irraa eegu halkan nyaatan jarri gantuu isaanii namannu nu dhugaan siin jaa hin amannu nu kan ammatiin jettu kanallee namannu maaliif jaarsi isaanii beekaa isaanii beekaan qabani hin iyyanii baanii lakkii namaan olitti nun naqinaan jedhani maal balleessine nu dugdarratti baanne be hoggaa 27 dugdarratti baanne arge dugdarratti baanne qabeenya keenya saamaa turani ijoollee teenya fixaa turani jaarsa keenya ajjeessaa turani dubartii teenya ajjeessaa turani dubartii ulfaatti ajjeessaa turani honni nu garatti gadi qabanne adda arge kana saa beetan deenyi maaliif beekaa caalu eenyu yennaani beekaa caalu jaarsaa je lakka abdee je beekan caalu nama tamaaree je lakka abdee je beekaa caalu nama obsa qabu Dr. Abiy baay'ee obse baay'ee hamma isaan laalbe balbala dura sigeenya jedhanitti obsaa ture safuu waaqa jalaa beeka safuu waaqa argite safuu waaqa sun maal gootem hin injifata malee uduu bira jatanii kanatti itti qabaniin tu xiitiin isan tu isaanit garagalti dhugaan siin jedha safuu namni safuu cabse waaqa jalaa bahe waaqa hin arga safuu cabsan argime ashaa bichaa moti be jarri ar'aa moti gizuma duraasan gizuma argitee aduu inni asii ka'anii maqaleetti galanirraa nama meeqa fixan sabaaf sablammoos walitti buusaa turan kaleessa sabaa Oromoon Sumaalee lollolaa ture isaanumatu kana go'e nu hin beeknaa be seenaa isaanii Oromoon maal dhabe Oromoon biyya bulcha Oromoon hammata asagay nama me sirra bu'ee lafa ofii lafa rafee me sirra nama raffisu sirra raffifnaan daaraa kiyya wayya jedhanii daaraatti gadi bu'an isaan argite daaraa kaleessa keessaa baan saditti gad deebi'an ara godhaniga nama ara go'e argite amma isaan birrii yoo ta'e haranne meeshaa yoo ta'e fudhanne akka faqqanne taana jedhan dugda kutee dhiise immoo beekadha argite gaafa birriin diddiiramtu irrana xinnoo masalaal irraa gadi bu'an gaafa birriin diddiiramtu argi amma immoo birriin sunis harkaa umte meeshaan sunis irraa guurama deemtee wanna isiin taatu barama kana laali bara amma qaqqaniin isaanii iyyaatu homaa hundi ati shakkitu hin jiru ani nan gammade dhugaan siin jedha Dr. Abiy achi duuluun isaa na gammachiise anumti jaarsaa kunuu nan deeman jedha nan deema be anumtu qophiirran jira nan deema maaliif biyyaan ala wanni takka hin jirtu argi yoo biyyi jiraate wanni hunduu jira asage warri amma tasaasa'ee oduu gara galee raawwatee mandara keessa deemee oduu honnoo jee kunillee ijjatanii ufaa laalan sammuu ufaa laalan maalirra jirra lafarra jirra moo sabirra jira jedhanii ufaa laalan deemee bakka isaan dhaqaniin argina
ilaallu. Baay'ee gaariidha. Egaa namni dharaan ka'ee namni gidiraadhaan deemu akka injifatamu seenaanis waan nutti qaba. Mee raayyaa ittisa biyyaa keenya gootummaa isaa walaloodhaan wanti qophaa'eef. Mee amma duu achiin ga'een mammaaka tokko namitti rakkatte jedhan. Namitti rakkattee sareen kun gisee hunda mana hataa rakkatteeti onno distii kana ibiddarra gootee naannoo isaa ibidda bobeessitee ibiddi kun daaraa keessatti onno jennaan kaatee biraa baate jedhan. Sareen kun egaa barate foon akkuma duraa sananya ajeerate dhufee lafee kan hoggaa butu lafee isin shibo'an distitti hiiteerti. Hoo butee jiru afaan hin gubatee lugni harki hin gubatee lugni hin gubatee hoo isin galtuu gubatee sareen lukaan maaliin qabatee bakka duratti danqamee seenessan ba'a. Gubatee sareen iyya mana keessa. Amma abbaa warraa yaamtee kootu kan nu balleessu sun kan agubuusi oolchi sun kunooti as jiraa jetteen. Een taloo jennaan ooje jettiin. Saree afaan isin gubatee jennaan eeyye. Lafee kana onna nu nyaannu nu jalaa nyaataa ture kanaaf afaan gubate je. Harkuumee gubatee jette harka kanaaf fuudhaa turee motii jette. Lugnuumee gubate luka kanaan dhufee motii jette. Asagay jarri amma jarri hundi isaaniitu gubatan afaan isaanii gubatan afaan isaanii kan kalee biyya sobaniin finfinnee qabanne kan nyaanii sun gubate argine nuyi daarii jira argi. Haala kanatu jira amma kara fuulduraa raayyaan keenya kara fuulduraa raayyaa namni hundu jabaatu raayyaa ofii leenjisu sabaa sablammoonni hundu leenjisee taa'u daarii keenya eegu kana mooti kan biraatillee hoggaa of immoo dandeenya homa. Amma isaaniif wanti walaloon qophaa'ee jira. Akka raayyaadhaaf. Raayyaa koo hidhadhu zunnaara juuntaa bakkuma ishiin jirtutti qotaati awwaalaa jechaa jirraa tire. Raayyaan ittisa biyyaa keenya humni addaatis milishaanis hundumtuu tokko ta'anii kan sablammootii biyya keenya adda waraanaatti kan jiru. Qonnaan bultootni keenya immoo jabaatanii oomishaaf oomishtummaa dabalanii ummata quubsuutu irra jiraata. Mee isarratti wanti jettoo jiraatu yookiin qonnaan bultootaafillee walaloon qabda. Qotee bulaa kanaaf aga baasee mangistiin halkanumaa guyyaa xaaretti miyyeessaa mirtii qotiisa carribnaan seeneen mi'aan arama sikoon dhumta akkallee yoom argate irafti qotiiyumti rakkattee mee mala laala itti guyyaa lafa qottee halkan seentu dildii afaan isin qabdu deemtee nabeetu sitti loon rakkatanii malli maal yaa mangistii jechaa jirra. Daawwattoota keenya qophiin malkaa aartii ogbarruu Oromoo akkasumas jaalala biyyaa fi haala yeroo irratti fulleeffatu kana qofa miti. Waan kanarraa hafe torban qabannee dhiyaanna haga torbanitti torban gaarii.